አሸማርክ ከሆነ ጃረተን ቶ ተከብጀን ቶ ተሶሬ ቲሾ ጀለት ተርገንተን ጀረጅርቶ በግጅራተኒ ነገኝ ከየበኩ መስንጅር ተነቲ ሲን ሀደቀቡ ሲን እንጅዳ አነጋንቀባ ኩም ቤከሙ በረከነ ኪሳ ወንተ ጋሪ ፊ ወንተ ጋ በዳስ ዳጋሃ ዝረጀቹ ዳ ኩም አርግተን ነው ብሬቲ ቴነካ ሶረራ አርግተን ቱኒ ልቡዳን ቡቀቴ ጅርቲ ገሩ አከሲን ታቴ ዱቴ ዋኔ ስራ ቤኩ ህንደንዴነ ወሮኒ ቤተን አከፈኖ ጎተን ጀቾ ኦፕሌቲን ቴነቱን ተንቡቀቴ ሳውዲ አረቢያ ናጅራኒቲ ቡቀቴ እዚን ለልቱ ጆሌ ሀረሪ ጀቾዳ ሀረርጌዳ ከናፉ ነምቼ ሲን ብሬቴት ጉያ ለማ ኤርገ ደለጋራባቴ ጉያ ለመቲ ቡቀቴ ከንጀዳሙ ነጌኔ ጅራ ከኔ ሲን ቡቀቴ ፊሞ ዋለ መጀቻ ጅረኔ ረቢ ዱጋሲ ሀባሱ maali fi beitani nama dibawanni biya nama kuni kana jedani murte suni si nama onna jeda hunde kenya yo rabbin nama biya nama tanajru hamtun dagesi sini hamtu jolleti na oromo miti talata kenelle non dagechi sini jedani maali biya nama tanaki sattinu ti kabajan qabnu ke sattu sodi ke satti namni kabajan qabu jechu da kadoe miti kajru yu kabajan ofin qaban jechu da rabbin obaleti te naf arara hago du jecha asuma rabbi du ga sinu abasu akuma dagenuti dugaa fi dara rabbi male namni himbe ko wanta tahefi bretinte na guya la mudro qore warani hadda ittigudate achumarrani gaggabde guya la molte dute jada ma jara dala garabate wahidu qabacha jarani dugani si habatu takamo nabbiche sim bragaltu to ajese jadani abban sim bragaltu akami tajesu dande abba ha abba warraw sote yakasi shakina rabbu marra dufte jenne bira taru qamna mali fi hamtu walratti yadina joleten mali fi beitanin hundi kenne yubiye na mata na kesatenne hamtu walratti yado hin qamnu rabbin si da farara mu jenne arara kadachu fi qamna male isin awalam tejirti karantane sharri walorati tata jirtan jechu akasi hiyargutti malif awale malifin awale malif akaskode julletena biyena matane kesana majrutu weka warronni balinna biyena ma kesa turtan kesa tu Saudi Arabia kesa jirtan refana ma galchu miti jechu jirana ma to galchan jirani ublesi kenna kun akuma dubbatutti isin dute jannan nama murasatti hime awale jeda majra sila akam godare awalo bate anaka kotitti jechod akanam to kotitti oblesikena kan awale rakkon qab mali fi beitani usuharra mana isatitti refkon ko qaba motae inille idme gutu isa fardin itti faradama ni beina jechod garumo wan sin tate dute no ipsu hindande ne jecha jirtani oblesikena ofi duku satte dute jede libidan ille dubbacha tore kanafu jolleten obulese kenna kanaratille sharri hintatina obuletin tenata kakakatte ittikakatte akka qoren onna jitte anan ittiqamne wana kasakasi titti qore marran biya o atana kisatte homati qoto na masababa maliti nuti wanta daddabbi qamnu wanti qonna mamudattu lubbu na mabasu dande se jeccu da dibe ti qorra hafu dande nu malifre daddabbi biya na matrafi o afi qorro son jenne foqi da kana son hin jenne wanta no kezi kenna daddabbi nu qabuf wanti qoto lubbu kenna galafachu danda hajeccu da kanafo obleyenti ya tawromo nuti wadarati dulu hin qabnu obleti te na rabbi fadachu isa kana situ ajjese situ qorsanya hatise situ mali gode situ akana gode son tane rakkon isin dutefo malin akam tate mal tate qoradda mali isa kana ratti hin murtesina mali fizinin jed innim kunni nama isa mana isa galu tokko yo mana isa ti qabame idme gutu wanta ti murta hof sodachu danda osomu nama isi ajjesu tate asbehetu hindubatu neti sati miti nama irragalu mali fajjisa ajjesu hindandau yommo osobletin tenatun ka harka nama ti dudu tate ka diga turrajra yo ka watu rajra oso qorsalle tate watu mudata jechura waliratin dulina sinif jechun fintae dugane si habatu rabbi malena mihin argine warroni birajrani wan akana akana jecha jirani waliratin murte sina jennani le maruma shamarrano kan diritena rakko ranga hajarina kuma dagenu bala hin tani daga hajarra kawal ajje san kajartin jarsa ajjeestu kamal ajjeestu kana kana daga hajarra hata ummoyu uluma kasne wan to kunam to korot murte son duratti la lu qamna isin hinjada sirri dana masudachi sa yero har anamni wali frafu hinjiru
Laakiin ammoo biyya namaatana keessatti namni keessattuu biyya Suudi Arabiyaatana keessatti wanta akkanaa osoo jaartii ta'ee ishii yookaan maallaqa irratti wal dhabanii wal ajjeesuu danda'anii jenna. Nama bira galummooyyuu dhugaa namatti ulfaata murteessu. Waan tokko osoo hin argin hin murteessinaa isiniin jechuuf hin barbaade. Obboleessa keenya kanaan dhugaa isa galateeffadhe. Maaliifi yeroo har'aan nuti bakka itti awwaalamnu warroonni beeytan akkuma Suudi Arabiyaa keessa warroonni turtan ni beeytan. Namni yoo du'e bakka itti awwaalamuu qabu namni keenya. Biyya biraatti nuti kabaja qabna. Biyyi seernaan dhiyaateefii jira. Garuu biyya Suudii keessatti immoo nuti badheetti badhee baadiyyaa keessatti nama awwaalan malee bakka itti nama awwaalan hin jiru. Akkuma jedhutti obboleessi keen yoo situ ajjeese jettanii kanan murteessite kan taate nama iqaamaa qabuu fi daareef isii baafnee marammarsiisnaa jedhe. Ijoolleetiin osoo akkas taate namni takkittiin dhaqee akka reeffa isii kanatti. Kanaaf jechuudha osoo ma'ittuu dhiyaadhaati reeffa isii kana baasnee ka qorachiifna jedhu taate namni keenya yeroo jiru walirratti wayii waan godhu eega du'e as maalumaaf akkana taatan. Osoo amma buleetti teenya tana dhaqaa reeffa isii baasa dhaqaamaa miti osoo waan feeta taatanii dhaqanii hin baastan jechuudha. Kanaaf jechuudha obboleeyyan tiyyaa walis somnu walis sossomnu jechuudha. Warroonni biyya Suudii keessa jirtan mee namni iqaamaa qabu obboleettii teenna tanattiin dhiyaadhee reeffa isii baasee qorsiisa kan jedhu jira. Hinjiru maaliif ree? Biyyi tun biyya du'aa namaatti miti jira namaatu feene jechuudha. Kanaaf obboleettii teennaaf rabbi araara haa godhu. Obboleessa keenyallee yoo dhugamu waan akkasii kanarratti dalagu taate dhiinni isii nu haa ba'u. Kanaafuu shira walirratti xaxoo hin deemina. Rabbii tokkicha malee namni beeku hin jiru wanta ta'eef obboleessa keenya kanarrallee lakkoo kan geessisneef isiniin jedha. Nuti Oromoon gaafa namni du'e waay jedha. Osoo inni gaafa sanuu koottaa na gargaara waliin awwaalla koottaa obboleettiin teessan akkas taate jedhe namni takka ittiin dhiyaatu maaliif wal soofna garuu ni beekna kana. Nama meeqa kanatti du'ee koottaa awwaaladha jaartii awwaaluu sodaatee biraa baqata jechuudha. Maaliif ree waliin qabamuun fedhure. Yoo argite mootummaan Suudii waliin akkam ta'ee du'e maaliin du'e mana yaalatitti du'e kan jedhu waan hedduu oofte wanta ta'eef jechuudha. Ni beekna waliin somnuu sobaan miidiyaa irratti baatanii maqaa walii hin balleessina. Osoo dhiyaattaa isiniin jedhanii iyyuu iqaamaa osoo qabaate warri hin qabne dhiisi ka qabu jaartii biraa baqata. Jaartiin jaarsi yoo du'e biraa baqatanii ballagan jechuudha mana sana. Haati ilmoo yoo duute bira hin teessu biraa baqatti jechuudha. Argaa jirra waa hedduu maaliif wal somna? Rakkoo walirraan gahuu malee nuti wal gargaaruu hin beeknu jechuudha. Akkuma beektanuyyuu nuti rakkoo keessa jirra. Biyya Suudii kana keessatti namni rakkoodha. Namni yoo du'e rakkoodha. Namni nama awwaalu hin jiru. Bakkeen itti awwaalamu hin jirani. Baadiyyaa keessatti dhoksaadhaan jechuudha sanu. Dhoksaadhaan. Argamte taananii reeffa buqqifnaa reeffa isii qoranna ka jettanii. Osoo argamtanii isinuu dhayxaniitu hin buqqistan. Osoo buqqistaniyyuu waliin qabamtan taanaan gadalii galtanii. Obboleettii teenya rabbi haa araaramuufi. Waan akkanaa waan hin beekne walirratti hin duunina. Ka du'e rabbi nabsi haa maru. Marti keenyayyuu karaa kana hin hanqannu. Dhugaan isii hin baati. Kanaaf immoo obboleessa keessan obboleettii teessaniif rakkoo walirraan hin gahinaa ijoollee Oromoo. Har'a akkuma argaa jirru dhugaa baay'ee na gaddisiise sooshaal miidiyaa kanarratti. Situ ajjeese situ akkana godhe yoo jettanii nam tokko nama bira taa'ee dalagatu. Dhugaa nuti maqaa wal balleessuudhaan jaalanna. Warroonni bira jiru kakataa jiran akka isii waan akkanaan nabsee harka namaatiin hin bahin. Ajala rabbii akka baate. Isin immoo warri hin beekne asirra baatanii maaliif murteessitan sooshaal miidiyaa irratti? Suuraa isaa maxxansitanii ta'isii maxxansitanii isatu ajjeese jettan. Osoo jaarsaaf jaartii taate akkuma taajuu shurrubbeessan jennee jallifna. Garuu jaarsaaf jaartii miti. Mucayyoon tuni qacaleedha. Rabbiin isii dhafaa araaramu. Rabbiin maatii isiitifis jajjabina haa kennuuf. Guddanyoota isiitiif, fira isiitiif, ahli isiitiif jajjabina hawwaafan. Akka kootitti jechuudha akka Oromoo tokkootitti. Rabbiin baga biyyeedhaan isii wal argisiise. Baga sallaaja arabaa keessatti saljiin ta'ini obboleessa keenyallee rabbi jazaa teessi haa kafalu maaliif jedheen beeytani awwaalu isiitiifu namni biyya tanaa argachuun waan gaariidha ijoollee teenna biyya namaatiitti meeqaa kami kan sallaajaa keessatti haga irraa shamee achii fuudhanii makiinaa baladiyyaatiin darbaa jiran jechuudha galataan awwaalamuun nama keenya harka nama keenyaatiin awwaalamuun waan gaariidha isiniin jechuuf hin jedhe anillee. Kanaafuu walirratti hin duulinaa obboleessa keenya irratti illee hin duulinaa dhugaa jirtu haa baatu ijoolleen bira jiran ni jiranii ijoolleen mana sangalan ni jiranii kanaafuu dhugaan isii haa baatu
yoo ajala rabbiis ta'e harka namaas ta'u walirratti duuluu osoo hin ta'u dhugaa jirtu soquu qabna malee nu dharaa walirratti duuluu hin qabnu jechuudha. Barri bara sodaachise walirratti murteessina ka isii dhaqqabde kun nu dhaqqabuu dandeetti ka obboleessa keenya kana muudatee mana isaatiif akkana taate kun nama kamiyyuu dhaqqabuu danda'a jechuudha. Biyya namaa tana keessa teenyee waan sharri yaaduu dhiisuu waan gaarii waliif yaaduu qabna. Isiniin jedhe obboleeyyan tiyya yeroo hedduu hedduu nuti shamarran oduu isuu jaalanna. Dhiirarrallee nuti faxxaanyiidha. Waan hin taane walirratti duuluu jaalanna jechuudha. Baqa oduu ho'isuu jaalanna jechuudha. Wanta rabbii tokko keessallee harka keettanii oduun oofinaa isin hin jettuufini. Isii isa tokko na godhe maaliif kan wanta hin jirre haasa'aa jirtan. Wanta hin jirre haasa'aa jirtanii hin haasa'inaa akkuma mucaan bahee dubbatetti ani na biratti duutee rakkoo akkanaati ani waayisiin hin goone jedhaa jira. Warra azuumaa galtanni beeytanii yeroo azuumaa galani nama qaamaa qabu bira galani immoo wanti warra bira galtu sanii walitti si fidullee jiranatti fakkaatu wanti irratti wal gahanillee jiranatti fakkaatu beeyna nu hundi keenyayyuu biyyuma arabaa keessa wanta jirruuf jechuudha. Wanni wal gahanii lubbuu walii wal galaafataniif illee hin jiru osoo lubbuun taate takka dhiiga irratti argama obboleettii teenya tana irratti takka yooma qoricha illee kataatu taate wanta akka gororaa ta'u mul'ata jechuudha. Moo silaa akkam maal yaaddaniitis yeroo waan akkanaa namarratti murteessitan hin murteessinaadha. Biyya namaa keessa teettanii murtee namarratti hin kenninaa. Obboleessa keenyallee rakkoo hin taane keessa hin galchinaa. Yoo dhugama waan akkasii kan godhu taate immoo rabbiin haqa isii haa baasu jenna malee situ akkana godhee situ akkas godhee maaliif awwaaltee reeffa isii sannuu baasii nutti mul'isu jechuu hin dandeenyu. Osoo dhaqaa baasaa isin hin jedhanii meeqaa kamii kan bakka sanii argamu dhugaa rabbii isin hin jedha ijoollee teenya hin dhaqamu nam takkitti hin dhaqee hin baasu. Haga inni dhaqee awwaale kana namni safara san dhaabatee reeffa isii san dhiqu hin jiru jechuudha. Walis sobnuun hundi keenyaa tiyyaanna baasii deemna mitiire. Sobinaa nama meeqa argine kan namni manatti du'ee baqatee dhiyeessee shirxaa ballage jechuudha. Innu jagnaadha ka fuudheetu nama baafatee birriidhaan awwaallamaan qaldiidhanii miti makiinaan birriidhaa reeffi asii deemee dhaqu kun birriidha. Birriidhaan dhaqee awwaalchise sinii gala natsaawwan awwaalamuun hin jiru. Eenyu boolloo qotee kophaa ofii qotee awwaale obboleessi keenya kun namuma waliin awwaale akiit kophaa ofii qoteen awwaalu. Namuma waliin awwaale jechuudha. Silaa jazaa isaa sana baga rabbiin obboleettii teenya biyyeen nu quunnamsiise jechuu dhiiftanii isin immoo isatu ajjeese jettan. Lakkii ijoollee teenya walirratti hin duulina. Dhugaa isin hin jedha ijoollee teenya. Wanti akkanaa nuti Oromoon wal gargaaruun beenu walirratti duuluu malee. Awwaalli isaatu mocii meeqa baasee nama du'e nama hedduu argine namni birri itti kafalee boolloo qochisiisee reeffisii kana makiinaan fuudhafi makiinaan meeqan akka geessu durasii beenee jechuudha. Nama biyya namaa tanatti du'e rabbiin isii dhafaa araaramu araara kadhadhaafi rabbiin hunda keenyayyuu maatii keenyatti nagaa nu haa galchu waan badduu akkanaa tana nurraa haa qabu du'a tasaa rabbiin nu haa baasu jedhaate rabbi kadhadhaafi. Haali isiitiifis rabbi jajjabina haa kennu jedhan akka kootitti obboleessa keenyallee atis obboleessa keenya rakkoo isiin taatee waan isiin taate akka fannoo gootu abdii sirraa qabna. Warroonni bira jiran amanuu dadhabnee jirra malee himanii jiranii wanta akkanaa akkanaatu du'ee wanta akkanaa akkanaatiif taatee duute jedhamaa jira. Kanuma viidiyoo fi hanga dhumaatitti ilaalaate obboleettii teenya kana warra.